Kaafira yoo qaalii gootan isin xiqqeessa, yoo immoo qaalii Rabbii gootan Rabbiin isin nassaraa, ammoo isaatu irra caalaa warra waa nassaruuti. Rabbiin irra caalaa khayrun naasi, warra gartee nama nassaru hundarraa Rabbiin irra caalaadha jedhe. Aya sanulqii ammoo gana darbina, qalbii warra Rabbi kabree keessatti ni darbina. Arrooba sodaa, nusirtu birru'bi, kaafirna sodaachuun hin nasarame masiirata shaharin, amna baati takkaa je. Kun kaasi ummata Muhammadii ummata Rabbi kabre kana qalbii isaanii keessa sodaa darbinaa je. Maaliif? Bimaa ashrakuu billaah, waan Rabbi cinaa qabaniif jecha je. Maalam yunazzil bis, waan Rabbiin hujjaatti hin buusin, waan Rabbii waan san dalagaa jee ragaan buusin waan gabbaranii jecha isaan qalbii isaanii sodaa darbina. Isaan ifiis ni dhaysan, dukkanaas ni dhaysan, tusiis ni dhaysan, shahamsaan tu'an ni dhaysan. Waan gartee Rabbiin hujjaasii hin buusin waan gabbaranii jecha qalbii isaanii keessa sodaa darbina. Kaafirri takka illee sodaattu. Waan Rabbiin hujjaan buusin, kitaaba dur keessattis Rabbiin shirkiin buufne. Rabbi cinaa sheekaa yaammadha, Rabbiin muka gabbara, awliyaa gabbara, jinnii gabbara, ragaan tokko hin buune. Kanaafuu ummanni kaafiraa kun waan Rabbiin ragaan buusin gabbaranii jecha qalbii isaanii keessatti sodaa darbinaa jedhe. Akkasii wamaawaa ummanni isaanii ibidda, wabiisa maswa zaalimiin, ibiddi kun ammoo qubsuma zaalimaa ta'uudhaaf hamaadha jedhe. Aya. Walaqad sadaqakumullahu, Rabbiin isinii baallama guutee jira. Uhudi deebi amma. Rabbiin baallama isaa guyyuma Uhsanuu baallama isinii guutee jira. Isiniin nasara gizee akkam istahsuuna, waggaa ummata kaafiraatiin loltan. Awwala ganama bi'izni hayyama isaatiin. Hanqa ganamaa Hamzaan nama hedduu dha'ee, warra abbaa tokko, warra Abduddaar tokko, nama 11 kana dha'e ajjeesee jechuudha. Aya. Hanga ganamaa Rabbiin isin gargaaree jira. Baallama isinii guutee jira. Hoggaadha ummata kaafiraatiin loltan hayyama isaa. Hayyama Rabbiiti. Hattaa izaa fashiltum, hoggaadha sodaattanii, watanaazaatum fil amri, amri ajiya rasuulaa keessa wal dhabdanii, nama 50 gaararra kaa'e isin yoonii fi shimbirroon hooganya nyaachuu gartanillee asin sossooyinaa jee kaa'e. Achirratti ummanni dhalaa horiitu warraan alganiima ganiimaa dhaqqabadhaa, ummanni keessan cabsee jira jedhanii taala osoo jiru amirri isaanii odan. Hoggaan isin sodaattanii qaalii rasuulaa dabsitan. Waasaytum, qaalii rasuulaa dilooytanii, qaalii rasuulaa san jiddan. Aya min baadi ma araakum, eega isin garsiise booda waan isin jaalattan jee. Wanni isaan jaalatan maali? Dhalaanis horiite, kaafirrinis dhayse, cabsan, kaan ajjeesan. Waan jaalattan eega isin garsiise booda hoggaa isin wal dhabdanii qaalii rasuulaa jalliftanii Rabbiin isin cabse jedhu. Hattaa izaa fashiltum, hoggaadha luynamtanii, watanaazaatum, ammas wal dhabdanii, fil amri, ajaja rasuulaa keessa wal dhabdan, taan deemina, lakki ni yaamna yani qaalii mootii jedhanii nama sagal malee hundi isaanii yaa'e. Jarri kun alganiimaa jedhaniituma isaan nama sagal malee hundi isaanii bakka silaa rasuulli kaasan irraa oriyanii ganiimaa dhaqqabadhaa jedhanii achirratti qaalii rasuulaa didanii, eega waan Rabbi silaa jaalatan, eega waan jaalatan isin garsiifne jechuun eega cabsanii kaafirrilleen dhayse. Jiraachuun ni mala. Minkum man yuriidu dunya, haa ta'u isinirraa warra jihaada kana duniyaa deemu jira je. Isinirraa namummaan jihaaduma kana duniyaa barbaaduu jira je. Isinirraa ammaas nama jihaada kana akhiraa barbaadu. Namni duniyaa deemu hoggaa si seene si cabsa. Maaliif? Namni duniyaan isaa diin keessa duniyaan barbaade jennaan, man xalaba duniyaa biddiin faqad huzima, ni caba jan. Diin kun duniyaan barbaadu hin ta'u. Duraani diin gartee duniyaan hin dhufne, duniyaan barbaadu hin ta'u. Namni duniyaan diiniin duniyaa barbaada je. Isinirraa warra duniyaa barbaaduu jira jihaadaan. Isinirraa warra ammoo akhiraa barbaaduu jiru jihaadaan jedhu. Summa sarafakum, eeganaa isin garagalchee anu kaafirarra. Eeguma silaa Rabbiin kaafira ari'ee booda kaafirarraa meeshaa keessaa guurratee isin garagalchee je. Liyabtaliyakum, isin mokkoruudhaaf. Haa ta'u immoo Rabbiin isin summa sarafakum, isin deebisee, anhum, kaafirarraa. Duraan ganama isaanii jeeyinaa mire, hoggaa Rabbiin meeshaa isirraa guurrate bar ijoolleen si ariiti. Rabbiin kaafira isaan dilaawanii Rabbiin meeshaa harkaa guurratee isin deebisee jee, harkaa motora isaanii kanam deebise, oriyaa jeen, dhayisaa jeen, sodaatti darbe. Haa ta'u immoo Rabbiin isin irraa kutee jira. Wallaahu zuu fadlin, Rabbiin ammoo mu'minaaf arjaadha je. Istus'iduuna, hoggaa kam dhaysitan, hoggaa kam isin cabse jennaan, istus'iduuna, hoggaadha horii birra kuttanii namuu gaara hortanii gaara keessa horiitan je. Walaa talwuun alaa ahadin, kanam tokko na booda eenyu hafe jettanii nam buudan laalle je. Warra rasuulu haala ergamaan Rabbii isin boodaa isin yaamun asiin jira lakkoota ilayya ibaadallaa isin jira kaja'u kiyyaana baasi hafeete albaasi jedhanii hundi isaanii tokko guyyaa san daysee jira Abubakr illeen. Hoggaasan Rabbiin isin cabsee hoggaasan ije hoggaan Rabbiin isin guyyaa Uhud ka. Aaya warra rasuulu yaduukum fi ukhraakum isin booda ergamaan Rabbii isin yaamu jedhe. Faasaa bakka isinii kafalee ghamman yaadaan isinii kafale bighammin sababaa ergama Rabbi yaachisu ghamman bighammin ma ghamman ma'a ghammin tokkoffaa ni caban lamada rasuulli Rabbii du'e jedhaniin sadaffaa akkasuma wajjin kan hima dhaban waan silaa duraan kaaniif dhaban faasaa bakkuma akkasii galata isinii kafale galata isinii galche ghamman yaada bighammin yaada gubbaan ta'e. Ghamman ma'a ghammin. Yaanni tokkoffaa ni caban. Kan lamadaa rasuula du'e janiin. Yoo nis cabaniiti kan himas dhaban. Maaliif likay laa taazanu akka yaaddaniif alaa maa faatakum.